ilaa hoolicha waaqayyoo isa ba'aa biyya lafaa baate ilaa hoolicha waaqayyoo isa ifa namootaa isa ifa dhalootaa ta'e hin jedhaa tajaajilli keenya hin jedhaa jireenyi keenya guyyaa guyyaa hoolicha argisiisa moo ofii keenya argisiisa? Yohannis Cuuphaan kaayoo dhumti isaa hin guddaan kaayoon adda ba'uusaa dursee namootatti hoolicha argisiisu namni hundumtuu Yesus Kiristoosin akka argu gochuudha. Namni kun nama tajaajilli isaa guutummaa guututti Yesus Kiristoosin qofa argisiisudha. Jara keenya tajaajilli keenya Yesus Kiristoosin argisiisaa jira moo ofii keenya argisiisaa jira? Beekumsa keenya argisiisaa jira moo Yesus Kiristoosin argisiisaa jira? Taayitaa keenya argisiisaa jira moo Yesus Kiristoosin argisiisaa jira? Maqaa keenya guddisnee mul'isaa jirra moo Yesus Kiristoosin argisiisuudhaaf dhamaa jira? Amaatiin keenya guyyaa guyyaa maaliif Yesus Kiristoositti quba qabaa? Tajaajilli keenya, kadhannaan keenya, barsiisi keenya, lallabii keenya namoonni akka Yesus Kiristoosin arganiif daandii saaqamoo akka namni Yesus Kiristoosin balaaleffatu taasisa. Specially tajaajiltoonni fakkeenya Yohannis Cuuphaa kana fudhadhaatii keessatti of ilaalaa. Yesus Kiristoosin ilaa Yesusin jedha tajaajilli Yohannis Cuuphaa. Ofiisaa keessaan qabu, taayitaansaa keessaan qabu, maqaansaa keessaan qabu, of dursee Yesus Kiristoosin akka namni arguuf tajaajilli isaa daandii saaqaa. Reunion argisiisaa jirtaati. Namni akka Yesuusin arguuf, namni akka Yesuus Kiristoos wajjin walitti dhufuuf, namni akka daandii fayyinaa qoricha biyya lafaa isa ta'e kanaa wajjin namoonni akka wal arganiidhaaf daandii saaqaa jira tajaajilli keenya moo karaa namootatti cufaa jira? Sagalee kana keessatti of ilaallu.